agarno dhageta yaa sirraa eegale kun shakkii kan qabu kakachuus ni danda'an sirraa eegale yaa sirraa eegale waan ta'eef ka'umsi kan koo jechuudha jaalala TikTokii keessaa ka'umsi kan koo si'ii jechuudha walumaa galatti. Okay, dhaabbiin kee eessa geesse duba? Dhaabbiin kiyya ammoo imalli kiyya ammas hin xumuramne hin dhaabannee gara fuulduraatti deemaa jira. Abaaboo afurnaa guutaa gaayis. Ammas imalli kiyya itti mufuufeetu hin jira deemaatuma jira beeki. Gin jalqabatu si haa ta'u malee ammas deemaatuma hin jiran jechuudha. Ililli afurnaa gawstanii lilla. Haasee waan ajaa'ibaa soo jirta. Kan jedhu borcii baasaa jirtamoo akkam mojjati. Eegaa namni dhufee akkana gurguru hin jiru. Mana kophaan galaame uummata meeqa hono. Takkaa mana kiyyoo agartee karaa isaa eessa ni beekaa? Rammee koo dhugaa rabbi ayyamsiira si dhiira kaayiroo tanaa keessaa jireenyi kan kee akka nama raru beekta. Maaf si mara? Jireenya dhiira kaayiroo tanaa keessaa abbaan fedhe na haa jaalatu abbaan fedhe na haa jibbu jireenyi kan kee bakka baay'ee dhibba keessa parsantii dhibbatti naa ta'e kan waa takka irraa makaa hin qabne itti deebisaa hin qabne na bira jirtaa hin qabne jireenya kan kee fuuli naa ta'e fuuli. Si qofaa mi nama hundaaf ta'e jira warra biyya dhiiradha. Naa ta'e jireenya kan kee kun maaliif rammee sigaaraa aarsuun argitu. Rammee bakka salluuma yookaan immoo bakka shiishaa bakka gaawwaa dhaabatuun argitu. Rammee hiriyyaa dubartii wajjin dhaabatuun argitu. Rammee hiriyyaa dhiiraa wajjin dhaabatuun argitu. Rammee daandii gubbaa baay'ee bakka zibaalaatiif duriyyeen itti wal geesse dhaabatuun hin argitu. Haqa tuni haqa. Hojiidhaan mana isaati jechuudha. Jireenya namni argitu namoota hedduu biyya kana keessatti yeroo manaa gadi baay'ee nan argaa jechuudha. Rammee guyyaa takka ijji koon arginu. Gin osoo bakka arge ka dhaabatu taateeti ijji kiyya numa na argitee mitiidha numa na argitii bar osoo bakka takka gadi bahee bakka takka ka dhaabatu taatee rammee ijji numa nama na argiti gin dhugaan abbaa duuba jirti waan kana osoo isa duuba dubbadhe natti tola. Osoo muka eebni gubbaa kiyyaa dalaguna awaayee rammee yoo dubbadhu maal akka ta'e hin beekan rabbiin nagamaaf na haa godhu malee. Simu jechuun amma haadha faate. Osoo muka eebni gubbaa kiyyarraa parsantii 20 takka irraa gadi hojjetuun natti oo'a. Birra meekana nama uwwistiyaa jalana anuu natti oowweetiin kun asiira fidachuu kutee bara. Dhugaa rabbi osoo natti oo'aa jira. Haadha faate. Rammi shaakoo. Oko. Rammee kana anuun beeku bara. Caaltuu shawaa. Papa obboleetti kiyyaate. Nama warri du'e haa yaadatu ta'e. Rammee ofirraa eegi. Maali koo shamarran isii maaf ittiin haftanaa lafaa ta'e na qoya. Wallahi dubartiitu iyyuu bar waan argee barreessitu. Dubartiitu bargisee rammee argee of wallaalaa bar. Wallahi. Dubartiitu iyyuu waan dheerti barreessitu barreessa yeroo rammee argite. Rabbitu iyyuu jireenya keessi tolche dhugaa rabbi ayyaana bineensaa dhalatte. Sayyi alhamdulillah. Bineensaa maal jedhu? Maaliif yoo jette injiraamti bineensa amma yeroo manaa gabbahee jedhe hooma nyaatee galaa waan dhabu jechuudha. Atis hooma akkuma taateeti bakka onnee namaa tana hin dhabdu seentee jirta onnee nama hunda. Amma dubartiitu waan dhiirti barreessitu barreessan jala teette. Mi'a nama onnee jaalluu fa'aa silaa seenee akkamne. Mee maal jetta jaalluu sana? Jaalluun siin taa'u shamarran biyya faranjii takkaayyuu onnee jaraan seenuu sitti haa hafu. Jettee? Shamarran biyya faranjii daddafanii of keessaa faasti daddafanii of keessaa dileetti si godhan. Seef si godhuudhaafis salphaadha dileetti si godhuufis salphaa. Anumatu siin jedhe onnee shamarran biyya faranjii seenuu. Haga yoomiin kophaa jiraata? Hagee jechaa jira baram. Bar dhugaa dubbachuudhaafi onneen tiyyas jiruun tiyyas sirra madooksee jirti bar silaa singiliidha maal qaba yeroo wajjin jireenya keenya oofan. Haadha faati. Maaltu na laafate dhaabbadhu si biraa bareeda deemu si biraa bareeda dubbadhu si biraa bareeda akkuma kan kee hojjetachuudha dalagattuudha shiishaa hin aarsu caatiin qama'u araada kamirraayyuu firiidha. Firaasha sin barbaachisu yoo fakkeenyaaf mana makruushaan ala galte waayyuu problem yoo bultee wal ijaaranne maal rakkoo qaba.
هذا فاتمي أمتتي يا في تيتم مقالات دابتت تيتوك وبقبدا وانو من تكاجرات شرادة يدي خرار رجيس ونفسي ولين كوبيلاني شرادة يدي يومنا دبيشي أما دبيتنا نمني ويو لكي أما دبي براتي ندرتا أبا فتح وكفل الرفنس الرهارجة وكفل كيبين الرهابوت وكفل سورين الرهابوت أنسي ولين جرات جراف جريني كانكو هند كوبي قد يجرا لكي أما لولتوني سنو لكي نتاكتي لولتوني بيتام سلال شمرن صداتني شمرن لالكا صداكي سمالين صداتين أنا متاكي يوتا دبرتي غافة صداتي متا قبس سباتي الشي بلوكي غافة جالتيو yoo jaalatte jaalalaan soori malee jaalalaan qabi malee akkas taate siin jettee yoo akkas taate dubartiin mataarra si baati anaayyuu dubartiin jechuudha. Gorfamu jira kaabannaa taachuu. Haaya mee oofi. Kanaaf hin sodaatin. Ilmiidha. Dhugoota koo dhugaa rabbii akkamii kakka kan keetti osoo deebi'ee dhalatee dhugaa rabbii baay'ee nu boonsa ishee. Rammii koo barseenaa ajaa'ibaa kana waliin qabna eessaa kaanee as waliin kenne ni beektaa miti. Ada dabar Ramadan ni wagga naanna'ee dhufuun baraanne barkeekii haa barzidee kakkee muraa bar. Situm beekni malee. Ana abadu ada pateeko. Dhagee mi. Bakka walanirra bakka bula wayii jaanii bakka bultiin aroor kudeem taata batteen teessu. Bakka bultiin maas dhoggite habiibii kiyya maas dhoggite siyyoo taate sinyette bakka jirtu biyya biraa jirti an biyya kana keessa jira. Rammee waa ta'e yoo jedhan haadha faateetitu takka ijjatee si bira gayaa bar. Buddha maal tokko si nyaata hin beeku barri inni irraa fagaatte malee. Shiroma diinaatiin walirraa nu fageessa. Gurbaa keeppii sanii adda nu baasee minaaf itti tura. Allahu akbar inni adda nu baafne siyaasumatu adda nu baase. Siyaasa. Banni jechuun nama qaama. Haala baatee. Hooyyee. Maqaa dur na waamtu sani yeroo takka osoo na waamte diina kan koo ana gammachiifte diina kiyya nyaachi diina kiyya ana gammachiifte diina kiyya naansiftee maal qaba bulloofi. Waan ofii koo jeemu. Ush barni beektaan daganne haqammaa. Rammee koo. Rammee si namatti yaa. Dhagee waan ofii koo akkin jee amma hin beektaa loltuu jira. Haa ta'u garuu. An siin jedhee bar kudhan fuudhii 11 faan anaa siin jedhee bar kudhan fuudhii 11 faan anaa gaafa duute si dagadha indoom gaafa duute iyyuu sin dagadhu an bakka onneeti yakita seef taateerta waan ta'eef. Gaafaan du'eellee hin dagattu. Abadan sin dagadhu akkami si dagadha waan meeqa hojii dabarsine. Maal hojii? Hidhii godde waliin jiifne bara akkami si dagadha rammeeko. Anis 12 faan taa'etti akkas jira dhaga'i. Waan biraa maa hojii dabarsinee yasim. Munni kun haadha. Hidhii godde waliin jiifne waan ta'eef abadan nanaafati neebar ebar wal dagachuudhaan mallu rammee maal taati. Takka jedhu. Lammata foolii tiktookii waliin mi'eessine aniifati. Gizee tiktookiin cillimaadha. Gizee tiktookiin kun dukkanaa jechuudha. Tiktookii kana zanafata goone jechuudha. Ni beektaa jechuudha. Argitee? Dagatamu sanii seenaan. Gatii kana ta'eefi aniifati bar nama biqiltuu jechuudha. Takka irraa dhaabee biqiltuu hedduu kunuunsee asiin gahe waan ta'eefi aniifati yoomiyyuu adda bahuudhaallee mallu yoomiyyuu adda fagaachuudhaallee mallu. I love you ayaan fiqiranya hanga si argadhu baay'ee an bashitanya. Yaa jamaa mee taabtaabii nuun hin malu jara keenya. Itti bu'aaru jirtan haasa'u kana hoflu jirtan. Immooji hoflaati mana kiyya guutuun. Garuu taabtaab godhaan jirtan nama gaddisiisa. Ni dabbira. Taabtaab sheer koppiliinkii godhaa. Hinaaffaa jirti piliis. Hinaaffaa jirtaa lafaate. Hinaaffaa kanis wayii waajisaa. Maaliif hinaaffaani? Qofadhana jechuun hinaaffaadhaa kuniin. Amma wanni namni akkana jiru eenyu beektaa namaa nani akhi namaa yoo namni kun biyya faranjii jiraati siif hin ta'u naan jetti san irraa tokko beeka. Shamarran biyya faranjii takkitti isiitti dhiyaate takki yaa takka calm down sin jennaan calm up jechuun itti ulfaata shamarran biyya faranjii. Ani yoo nasiib maal kanan na fila qoy anu bar ni fina jaba asii kophaan jira kun amatas meeqa guutu. Maali garuu uftootteerta of gaafatteerta mana yaala dhattee maramtee maali jettee doktora gaafatteerta. Asumaan biyya faranjii kana fannifamee jira.
Jaarsicha tokkotu jira ka gaafa jalqaba biyya kana dhufee bira na fidanii na waraanan tokko. Marfee jaarsa sanii fudhadhu. Jinni nuti dassi dhiisa bulloo kiyya. Amma takka jaaluudha beekas jedhama.